لك الحمد ربي خومتي أمي علامة نفخني تدين كان كسورة قلبي مسلمة تردن دي ملكي دا دين سباسو سلاما بقى جيسا أرجي مركز نور الحكمة بقى جيسا أرجي مركز نور الحكمة لك الحمد ربي خومتي أمي علامة نخني تدين كان كسورة قلبي مسلمة تردن دي ملكي دا دين سباسو سلاما بقى جيسا أرجي مركز نور الحكمة بقى جيسا أرجي مركز نور الحكمة مكا ربي تفوتون رجعتي يا فلان رحمن رحيم إلهي موتين سوجان سمان تلتي أمرين تو تن دنيا دا في ديني داندي غرينا أوفتي تنهون قوي الدوني سمو غاري أركاد توحيدك أباتشوني سما قفا صداد سي قفا سجودوني سما بيتشا خداد حاجاتو سنغيوني مخاف دقا صداتشو ايوالا منسوماني دندي قماتشو توتي تنبوكتون سموني جيتشا خنكي فداد ittiin bulee furqaani jecha kan kee fudhadhe ittiin bulee furqaani laka alhamdu rabbii koomuti ume calaama nuuf kennite diinkaan kee soora qalbii musliima turre dandii milkiidha diinsi baasuu salaama baga geessan أرجي مركز نور الحكمة بقى جيسا أرجي مركز نور الحكمة ثم الصلاة على نبي خوشا لاوما نبي الدان باسي توحيد في كفر إسام بين نبي خو الدنيا هو معلوم لنجس قلبي دومتي بل ليس ولا لوم لولاف تولان اسيامي قبساوي هنگدوم بحسن سنونغاي بل دين اسلام اهل الصحابه ساتيس ولنگي يا رحمن جيركانا غاف رحمتا توجين كم نسندوما irra roobsuun si kaadha hanga guyyaa qiyaama irra roobsuun si kaadha hanga guyyaa qiyaama laka alhamdu rabbii koomuti ume calaama nuuf kennite diinkaan kee soora qalbii musliima turre dandii milkiidha diinsi baasuu سلاما بقى جيسا أرجي مركز نور الحكمة بقى جيسا أرجي مركز نور الحكمة سلام الله عليكم يا أبو لي ورحمة من الله ققاري قبروتاني في دساتي والقاري الراس كنو إجاني ويا والاركو قامنو خنوف باتي بفتو. Gammachuuni barii gammachuu eeyba gammachuu obboleeyyaani xaarii isaanii bilchaate abjuun dhugoonfataani dhufne isaan dabalaa hamdi rabbiif galchuuni dhufne isaan dabalaa hamdi rabbiif galchuuni. Lakal hamdu rabbii koo mootii uume calaama nuuf kenniteetiin kan kee soora qalbii musliima turre dandii milkiidha diinsi baasuu salaama baga geessan urjiiwwan markaza nuurul hikma baga geessan urjiiwwan markaza nuurul hikma. Yaa qarayyoo urjiilee maatiin eebbeef nu arra waa meeqa keessa tartan rakkoof cinqaa jiruurra dandayattan dhibbaalee yaaddoo biyyaaf biyyeerra kaayyoo hayaata dhuunfaa kan qabdanis karoora qabamuudha sodaata hidhaa shurtaatis feerra lolaaf oofaa madaami qeebaltanii guyyaarra dhaamsaaf gorsaa ustaazaa sintu olchee hojiirra achi keessa dabruudhaan abjuu baroota dheeraa baga nuuf dhugoonfattan alfa mabruuk kongiira baga nuuf dhugoonfattan alfa mabruuk kongiira. Lakal hamdu rabbii koo mootii uume calaama nuuf kenniteetiin kan kee soora qalbii musliima turre dandii milkiidha diinsi baasuu salaama baga geessan urjiiwwan markaza nuurul hikma baga geessan urjiiwwan markaza nuurul hikma. Laffaate yaa ustaazii yaa barsiisa qur'aana halkan guyyaa laffaate hin filanne boqonna ja'an ilmaan kan kee kun nu baabanii jaalanna ustaaz Adnaan Sufiyaan nurraa ibsee dukkaana obsaa gorsaan sirreessa badii teenyaa sammiina akka isaatiin as geenye wal barannee qur'aana nuuf galatoomi ja'an na kennanii amaana anis fide kunooti hadiyyaa qabdu seena anis fide kunooti hadiyyaa qabdu seena. Lakal hamdu rabbii koo mootii uume calaama nuuf kenniteetiin kan kee soora qalbii musliima turre dandii milkiidha diinsi baasuu salaama baga geessan urjiiwwan markaza nuurul hikma baga geessan urjiiwwan markaza nuurul hikma. Galatoomaa amiirran warri teessoo utube yaa daawwitii jireenya galanni kee guddaadha akka baaba abboleessa hunda fidhi heeysaadha obsaa gorsaan barsiifte buutee wajjin baadha asteessee wajjin qabda hammadamee labseedha guyyaa namarra citte halkan kee qaatiraadha laalaaf dadhabbii taante ajirii rabbiin gayaadha kunoo baan nuuf geeyse oomishte urjiileedha ustaaz Adnaan Sufiyaan diinii duniyaa badhaadha milkee gandaa lamaanii rabbirraa nuuf harkaadha. Milkii ganda lamaanii Rabbirra nuuf harkaadha. Lakal hamdu Rabbii koo mootii uumee calaama nuuf kennitee dinkaan kee soora qalbii Musliima turre daandii milkiidha diinsi baasuu salaama baga geessan urjiiwwan markaza Nuurul Xikmaa. Lakal hamdu Rabbii koo mootii uumee calaama nuuf kennitee dinkaan kee soora qalbii Musliima turre daandii milkiidha diinsi baasuu salaama baga geessan urjiiwwan markaza Nuurul Xikmaa, baga geessan urjiiwwan markaza Nuurul Xikmaa.